Yaadas jira. Kamaan. Ee. Kiyyoo. Inna santuu an argise haasofsiisa. Ani hin jenne yaa isaa ammoo siyaasa. Dhagaan. Ayyaan galta. Achuma bira deemtee maal godhaa galaa nama biyya. Normaala nutis takka takka akkanuma yaadni akkanuma nama godhaa. Anillee mana keessa akkanumatti haasaa absi si qofaa. Mana keessa akkumatti haasawaa. Miidiyaa irra dhufee naasa'u malee mana keessa godinyaa keessatti maasa. Ay, hankeettu narra caala akkam waa mana keessatti dhagee. Dhiirri bara yoo boottullee mana cufattee yoo bootti irra bareeda. Bareetti mootu bareetti nama hin jettu sanuma. Yaa waan bareedaa alhamdulillah mashaa ani kan hin Walaloon duratti warri dheengadda viidiyoo waraabaa turtan viidiyoo tiyya hanga maamaa bichaa murtanii wanti possotaa turtaniif maalik? Maaki fireendiin tokko kaniin qabaadhee una jibbee jira kunnoo. Maaliif? Hin beeku an maakii gizee agartee akka nama jannata seenee godhataa naan jaan ammallee niin jaaladha irra deebi'aa sumaanuu. Innaa si dhiisee? Zallaqa Biheer Kabbada Imaxaalii san hin beektu ati? Baraniis akkas jeetumaan ቻው መሄድ ለፈለገው መራራቅ ላማረው በእምባዬ አሸኝም ሳቄ መንገዱ ነው ብዬ ሸኘሁት። እንኳን ሸኘሽው የኔ ቆንጆ። እሺ ግጥሙ ላንቺ ነው። Walaloo walaleessaa gurra naaf liqeessa gurra qofaa miti qalbiin na caqasa walaloon tiyya mata dureen waa'ee maakii ibsaa. Usaa usaa mee takkaa dhufe gaafii namni maakii tuqu Oromoodha jechuufi nuti maakii hin xuynu qalbiin teenya saafii maqaa nu balleessuuf waan feete hasaasi nuti addaan beeynaa gowwaa fi jabaasi nuti addaan beeynaa gowwaa fi jabaasi silaa nama maakii tuqu qabanii guduunfu hanga inni dadhabee gad lakkisuu dhuufu horofa nyaachisan hanga inni dhuufu san booda inninuu maakii biran dhufu. Thank you, thank you. Weeloo ajaa'ibaati. Galatoomishi bareedduu tiyya. እሺ ማኩሽ ችግር የለውም። Akkami faxartee ganama kanaan? Sa'a shanii bar Isin bira sa'a shani yaa sa'a shani sa'a shan. Hawwii keenna baga dhugoomsitan. Maasha Allah. Galatoomi hedduu takka. Ibsishaa baga gammadde baga gammadde obboleessa keenya qaaliif gaarii. Shukran, shukran. Thank you so much. Baga ittiin isin gahe lama ta'a rafaa sadi ta'a ka'a inshaallah. Inshallah. Amiin jedhama. Amin, amin, inshallah. Inshaallah inshaallah. Itaate. Sadii. Uummata mana muku bokkodhaa kamaa callistan. Saddeeti. Eenyu ka saddeet jeesun? Iluu saddeeti. Alhamdulillah. Saditti lama ciisaa Bakka lama rafaa ta'a ciisaati. Saddeet kudha tokko jechuun ta'a gaa Bakka tiimii guutuu ciisaa Lalo, lalo. 11 Sadi ta'a ta'a gaa ka'a jedhi. ilmoo 11 saddeet wayya tiimii waggaa haa guutan. Ibsishaan hin mul'atu. waggaa waggaatti ilmoo Wallahi takka takka darzana fayyadamuu lakkii darzana waan guddaa Darzana guutaa takka darzana yaarii guutamuu tokko qaba. waliin eegasi kubbaa kilaba uumtanii kilaba wayii tiimii kwaasi Eh, maal FC dha maqaan? Maakii inda Ibsishaa FC MKFC. MKFC Amma ati Mee dhugumaanuu Oromoo asumaanuu kan mee qabna. gaafii Shugguxi. kabajamtoota itti gaafatamtoota ta'in. Ilmoo kiyya Oromoodhaaf hin kennu ibsaan. Mee inshaallah yoo rabbi jedhe mee ilmaan meeqa argatuu karoora qabdan jechuufillee yoo karoora himannee hoo. Amma immoo isin ka ilma amma immoo ilmoodha. Himadhaa himadhaa isinuma inuma himadhaa hin dhaggeeffanna nuti rakkoon hin jiru. Dhaggeeffataa jira. Ayyee ayyee. Du'aa godhii jennu. Du'aa godhii ba'a. Du'aa isii godhu. Ayyee. Ayyayyaa amiin jennaa ofi amiin jaa jaabar ijoollee musaafiroo taate jirtu sanaan jalaa amiin jaa jaa. Jalaa jenne. Ayyayyaa. Bismillah salaam salaam ala rasuulillah. Sallallahu alaihi wasallam. Yaa Rabbi milkeessi. Amiin. Yaa Rabbi milkeessi. Amiin. Yaa Rabbi milkeessi. Amiin. Yaa Rabbi milkeessi. Amiin. Tasiyaaluma. Amiin. Tasiyaaluma. Amiin. Asinni sii gaduma. Amiin. Yaa Rabbi yaa Rabbi amiin. Amiin. Yaa Asinni Rabbi sii. amiin. Amiin. Asinni sii gaduma. Gaduma. Asinni sii gaduma. Gaduma. Tasiyaaluma. Gaduma. Oluma. Oluma. Yaa Rabbi milkeessi. Amiin. Nama fooqii ijaaru yaa Rabbi godhi. Amiin. Gaafa duutallee yaa Rabbi jannatul firdaus kenniifi. Amiin. Yaa Rabbi kenniifi. Amiin. Yaa Rabbi kenniifi. Amiin. Haadhaa fi abbaa isaatiillee yaa Rabbi jannatul firdaus kenniifi. Amiin. Yaa Rabbi kenniifi. Amiin. Yaa Rabbi kenniifi. Amiin. Kanuma keessa Rabbi harka subhaana Rabbi. Rabbi لسه جمع يصفون وسلام على المرسلين. الله يعافيك يا كريم. Yaa Aziz yaa Karim. Haa mucaa baay'ee gammachiifte nu hundaa'oo haalaan nu gammachiifte. Ati sirreessite immoo na gammachiisa. Uummata irratti si ija yoo akkanumatti akkuma footoo ka'uudhaaf wit wit biyyattuu footoo kaatee kofaltee gammaddee zanaa jettee bika bashannanaa meeqa si geesse anuu hedduu dhayitee bika bashannanaa hedduu si geesse qoy callisi wax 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 achi qeerroo dhiira hojjechi achi achi yoo kaayitu ta'e booddeen kee bareedaa hin ta'u. Sigalee waan tokko bareedaan ta'u namni kaayyoo qabu gajjahee jiraata. Kaayyoo qabda gajjattee jiraatta jechuudha. Wax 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 yoo itti amma namni ati ganaa xiqqishoodhaa bilchaattuudha nama hedduu si barbaada nama hedduu si harkisa. Saa harkiftu tana ilaalin jechuudha. Ababaan ababaa jechuun gaafa bareedduu nama hundi ni buqqifata laal. Namni hundi ababaa bareedduu tana kadeemu hundi laal. Hulaa namaa dura nama dho'isee abbaa manaa dhookatanii haadha manaa mana jiran dhookatanii ababaa tana buqqisanii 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 qabatanii deeman. Gaafa xooloidiyoo irra jetanii bira dabran laal. Hundi irra Ti na qabee jechuun narraa muran jechuudha. Gizeen koofaluu hunda gizeen jiru garaan kun na wal na dhukkuba. Yoon boo'ee na dhukkuba. Yoon aara hin danda'u koofluu hin danda'u maal hin danda'u. Fi mushkila kabiira erga garaa dhufatte booda. Abbaan manaa kee hoo ittiin an gaafatinii siin hin jenne warra as jala teessu kun maal isin haa godhu na gaafattan sila. Hmm? Abbaa manaa kiyya as bira kaayetiin isin waliin haasawaa taa'ee. Abbaan kiyya bar dhiira dhiira abbaan mana kiyya bar dhiira dhiira guutee bar. Nadhoo seete moo kaa as biratti taa'ee si waliin haasa'uuf. Hoo. Bikkuma hunda bikkuman haasa'u hunda isin waliin gizeen balqaxqaxqaxxa jedhus as fideen isin hojii balqaxqax jechuu qabaa? Ani hin fedhu akkas hin jaaladhu akka dhiira deeraa keessas waa hunda keessas san keessas san keessas akkasii miti abbaan manaa kiyya kabajaa qaba nama kabajamaadha nin kabajaani sini galee bikka barbaachisaa ta'etti inni nu hin dhufa sini galee ani hin ajajuun ofii if ajaja jechuudha na ajaja malee ani isaan ajaju ani isaan ajaju isaan na ajaja malee gabbaachuu warri ajajjan nurraa dhaabbadhaan warra ajajuu miti warra ajajamu malee hoo gudii bara. Yaadas jira. Kamaan. Ee. Kiyyoo. Inna santuu an argise haasofsiisa. Ay, hin jenne yaa isaa maal siyaasa. Dhagaan. Yaa galgal. Achuma bira deemte. Maal godhaa galaana moo biyya? Normaalaan hojjesta akka takka akkanuma yaadni akkanuma nama godhaa. Anillee mana keessa akkanumatti haasaa absi si qofaa. Mana keessa akkumatti haasawaa. Miidiyaa irra dhufee naasa malee mana keessa godinyaa keessatti maasa. Ay, hankeetti narra caala akkam waa mana keessatti. Dhagee. Dhiirri bara yoo bottullee mana cufattee yoo botti irra bareeda. Bareetti immoo bareetti nama hin jettu sanuma. Yaa waan bareedaa wallah mashallah. Ani kan hin jiru ibsaa. Amaaritti cabuu numaa micciirama kan mucaan tokko isin wal kan isin wal kan hin beeka waan ta'eef jechuudha. Amaaritti cabuu numaa micciirama. ወይኔ sagalee tiyya በእናታችሁ ታፕ ታፕ ኮፒ godhaa onnee gadhiisaa kan ጊዜ ወሊ ዝም ብሎ እንደ akkana ጊዜ ፍጥጥ የተይነ ላልተን ደግሞ እንዴት እንደምናደድ silkii keessaa bee osoo nuti dhee natti tola. Onnee adii adii fi diimtuu as jala kaa ነፃ nalaalaa jirtanii. በምንም qarshii takka malee nalaalaa jirta teessee shaayii kee qabattee. ወይ እንዴት ሰላም ነው?